Bismillaahi Assalaatu Wassalaam Alaa Rasuulillaahi Sallallaahu Aleyhi Wasallam. Suuratu Duhaa, Suuraan tun suuraa Duhaa je'amti. Isiin tuni eega suuraa Fajriitii buutee, ammallee suuraa Makkaati. Lakkooysi isiidhaa 92, tartiibni isiidhaa 11, aayanni isiitilleen 11 jechuudha. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin ni jalqaba. Arrahmaani, rahmanni isaa dachii tana irratti waa hunda wal gahe. Jallaa qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalixaa fi xaalixa, wahuma takka illee nan qabne. Arrahiimi, kan nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu, maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Wadduhaa walleyli idaa saja. Wadduhaa, orraaniin kakadha. Walleyli, halkan, izaa sajaa, hogguu dukkana uffate. Halkan hogguu dukkana uffate saniiniin kakadhaaya. Wayta orraa, orraa jechuun yeroo aduun hin agarree hanga sumayyoo waraanaa as baate, meetir takka yoo meetir takkaa cinaa baate, san boodarraa ilaa hanga 4:00 cinaa jechuudha. Ilaa hanga 4:00 cinaa 5:00 orraa jedhanii. Yeroo orraa jedhanii. Wadduhaa, orraaniin kakadha. Walleyli, halkaniiniin kakadha. Idaa sajaa, hogguu dukkana uffate. Qallaaleen kun dukkana uffate. Dachiin tun dukkana uffatti. Manneen kun hogguu dukkana uffate. Gaarri kun dukkana uffate. Hogguu inni dukkana uffate. Saniiniin kakadhaaya. Dhalamma yeroo ifni jiruu fi orraa jechuun yeroo egaa namni dalagata jechuudha. Orraafatte isin hin nyaanne jechuun, orraafatte jechuun bara si dura magaalaan namni waa gurgurate jechuudha. Ha madarasaa jirus gireedii 2 si dura qara'ee jechuudha. Akkasii ha dukkaanaa banees si dura xiqqoo ma'aashee jechuudha. Akkasii orraa jedhani, yeroo orraa jechuun yeroo ifni akka gaariin mul'ate. Dachii tana ifni dachii tuqe. Akkasii namni akkanatti iji waa agartu haa. Akka gaaritti ifeessan jechuudha orraa jechuudha. Dukkanallee, halkanillee yeroo dukkantii wal geessu gartee, qallaan kun dukkana uffate, dachiin tun uffate, gaarri kun uffate, yeroo lamaan sani kakate. Wadduhaa, orraaniin kakadhaa. Walleyli, halkaniiniin kakadha. Idaa sajaa, hogguudha dukkana uwwise. Hogguudha dukkana dachii tana uwwise. Saniiniin kakadhaaya. Jawaabul qasmiin wanni kakateef maali? Maa wadda'aka, waa sin lakkifne, rabbuka, rabbiin kee waa sin lakkifneeya. Egaa si filate, nabiyyummaadhaaf si filate. Eega nabiyyummaadhaaf si qaadhime deebi'ee waa sin lakkifne yaa Muhammad. Wamaa qalaa, eega si jaalate deebi'ee waa sin jibbine yaa Muhammad. Sin jibbine abadan. Maa wadda'aka rabbuka. Wanni kakateef tana laal. Wanni Rabbi kakateef bilaash hin kakanne. Maa wadda'aka, waa sin lakkifne, rabbuka, Rabbiin kee, eega nabiyyummaaf si qaadhime. Eegan agarree hujii guddoo tana si kannuudhaaf si qaadhime. Waziifaa guddoo tana. Aalamatti ergaa geessuu eega waan kanaaf si qaadhime deebi'ee sin lakkifne. Sin lakkifne. Wamaa qalaa, ammallee eega si jaalatee waa deebi'ee waa sin jibbineeya. Waa sin jibbine. Waxyiituu xiqqoo irraa gargar cite nabii. Waxyiin irraa citte nabii. Ummata mee qissaa warra ashaabul kahfii kan nu himii jedhanii. Hogguusanii boruun isinii himaa jeen. Sababa sanitti wahyiin guyyaa 15 irraa cite. Wayii gaafatanii bar nabi boruun isinii himaa hin jenne. Boruun isinii hima jennaan sila maal jechuu qaba? Inshaa Allah jechuu qaba. Akkasi inshaa Allah sanii irraanfate. Akkasi guyyaa 15 wahyiin irraa citee, guyyaa 15 booda Rabbiin naamusa barsiisee, qaraatii leenjii kenneefi, walaa taquulanna lishe'in inni faa'ilun zaalika gada, waan takka boruun dalaga jettee borutti hin dabarsinii, illaa an yashaa Allah, yoo Rabbiin taate yoo jettee malee. Wazkur rabbaka izaa nasiita, hin agarree yoo irraanfattellee hogguma yaadatte san inshaa Allah ji'a ji'eeti. Walabisuu fi kahfihim 300 siniina wasdaadu tis'a ji'ee akkasa himeefi jechuudha. Warri godaa dargaggoon san ama 309 rafanii ji'ee guyyaa 15 boodatti hime jechuudha. Guyyaa 15n wahyiin irraa citte tana dullatti dagamaan dhuftee maal jettiin seeti? Mee shayxaanni keessan siraafe? Shayxaantichi waa si qaqqara'u san, shayxaantichi dhufee si qunnamu san Jibriil waan jeeru. Jibriil dhufee nabitti wahyiin fidu. Kana isin shayxaana ittiin hima. Shayxaanchi tokko qabaa jedhanii bara. Dhiyoo tana shayxaanchi tokko hojii wal qunnamuu eegalee jedhanii bara. Isaan namni wayii si faarsaa, waan bareedduu harkattees bara sin faarsu bara. Garuu ati nama jala hin deemin. Nama jala hin deemin ati. Afaan namaa jala hin deemin. Ati if beeytaami ati. Ati if beeytaami, waan si bira jiru ni beeytaami, saniin sabadhu malee, ati sanirra dhaabbadhu deemi malee, qulqullina keetii fi nageenya lubbuu ta'e bira jiru, dhugaa si bira jirtu san dhageeffadhu malee, ala kana yoo dhageeffatte bira rakkoodha bara. Ala kana yoo dhageeffatte, ala kana namni qabxii si kaayu ni xiqqaata. Namni hin agarre si faarsu ni xiqqaata. Akkasii bara. Namayyuu namni bar munaafiqumaa harka dhawaa bara. Yoo ati munaafiqa ta'u dhayite qofa nama 90 harkattu, nama 100 harkattu, yoo ati fuulqiyyee fuullamee taate malee, yoo ati haqaan deemte, dhugaa sanirra jirte, dhugaa kana jedhanii namni daaraan tuqee siin himu. Cal si jaan, akka naman arkinii, akka naman dhageenii si jaan. Yoo fedhan hanga duraa kana waan biroo sirraa himaniiyu. Akkasii tanaaf hogguu sani akka ittiin dhagahamne bada ilma namaati beeytee, akka ittiin dhagahamnee fi Rabbiin eegan agarree deebisaa guyyaa 15 booda deebisaa san akka deebisu, deebisaa gaafatame san akka deebisaa san deebisu himeef, deebisaa san akka deebisu. Akkasitti san booda wadduhaa tanatti buuse. Ammas wadduhaa tanatti buusee, eega si qaadhime sin lakkifne, eega si jaalate sin jibbini. Namni tokko beetee si dhagaama guutuu akka takka, ani kuni eegumaan nabii tahee dalagaa tanaaf na filanii, irrina natti arkanii, na booda duuba kiyya qoratanii, waan takka takka hin gahu ja'anii firraa na dhiisuu deemanii waan jiru tokko bar lubbuun si hasaasu ni mala. Tanaaf dafee Rabbiin suuraa tana buusee, wadduhaa irraanii kakadha, walleyli halkan, idaa sajaa hogguu dukkana uffateeniin kakadha, maa wadda'aka waa sin lakkifne, rabbuka Rabbiin kee, yaa Muhammadoo, waa sin lakkifne. Eega si filate, nabiyyummaadhaaf si filate, waa sin lakkifne. Eega si qaadhime, hojii guddoo tana si qaadhimee, waa deebi'ee sin lakkifne. Wamaa qalaa eega si jaalate waa sin jibbine. Yaa walal aakhiratu ganda boodaatu, ganda boodaa santuu khayrun laka irra sii caala, min al-uulaa ganda duraa kanarra ka boodaa irra sii caala. Yaa ganda aakhiraatu, ganda boodaa kana, ganda aakhiraa ka boodaa san santuu ganda duraa kana sii caala. Ganda duraa jechuun addunyaa jechuudha. Addunyaa, duniyaa jechuun ganda duraa jechuudha. Aakhiraa jechuun ganda boodaa jechuudha. Walal aakhiratu ganda boodaa, ganda boodaatu. Khayrun laka, irra sii caala yaa Muhammad, min al'uulaa, ganda duraarra, ganda boodaa irra sii caalaati. Waan daleeydu keessatti miizaanni kee gama aakhiraa haa ta'u. Yaa tattaaffii humna dhiheessitu, dalagaa dhiheessitu keessatti miizaanni kee hin agarre, waan guyyaa boruutiif ol kaayyatan san haa ta'u. Yaa keessumattuu gorsaa beeka jechuun hogguu jireenya jiraattu, addunyaa tana gizee jiraattu, hin agarree, gama ruuxiidhaa yoo miizaantee bareedaadha. Ati imma gama qaama gabbisuu, gama qaama kana tajaajiluu numa jira, kunis haa jiraatu akkasimi, garuu immoo gama ruuxii yoo irra miizaantee irra wayyaadha. Gama ruuxii tana nagare Quraana barsiistee, hadiisa qaraasistee, salaataan yoo xiqqoo miizaanni gama ruuxiidhaa ta'e bareedaadha. Maaliif jennaanu, bakka deemtu san dheeyxa gaa. Cimaa taata hawaasa keessatti, imaanaanis waa cufaan cimaa taata. Yoo dandeesse walqixa godhi. Ruuxiis qaama irrattis dalagi, ruuxii irrattis dalagi. Miizaana baalaansii eegi. Garuu immoo yoo xiqqoo gama ruuxii tan jallate irra bareedaadha. Maaliif jennaanu, imaana qabda, sodaa Rabbii qabda, anfariira addunyaan qabdu, bolola addunyaan qabdu akkasimi, addunyaan si barbaaddi. Ati aakhira barbaadda, addunyaan ati si barbaaddi. Yaa duniyaa man khadamanaa fakhdimii yeen jeeban Rabbiin gidee addunyaa tana uumu kiyyeen jaa, yaa duniyaa kanu khaddami khaddamii, kanu khaddami khaddamii, waman khadamiki, khasi khaddame immoo fastakhdimii, khasi khaddame khaadima godhadhuu. Yaa ansiin cancala, ansiin isa san nin cancala, ati irra beeyya, irra beey. Rabbiin hogguu lugama si qabe, addunyaa raroo sirra guurratte kam Rabbi addunyaa jala si qabee si cancala, addunyaa jala si cancala, isiin immoo raroo sirra guurratte, raroo sirra guurratte, sirra baate. Hulii magaalaa cufa dheeyxu hin arkattu. Ati Dubay dheeyxus bakkee ምንም የለም። ዱባይ ሄጃለሁ፣ ኢሜሬት jijjiirte, እዚህም ቀይራለሁ ማየት፣ ኢሜሬቲስ nama jijjiirte. Eessa dheeyxa? Bakka gabayaan jiru cufa nama dheeyxa. Maal jette? Numaan qaba waan jijjiiran isin taane nama jette jechuudha. Maaliif jennaan, addunyaa kaddamuu feeteemi, hogguu san isuma kaddamuu feete tana fuudhee Rabbi si cancalee sirra baate, isin si yaabbatte jechuudha. Rakkoo rakkoo miti. Tanaafuu yoo Rabbi kaddamtee hooti, gama ruuxiidhaa yoo gortee hoo, jasadaas nama jiraachifta, qaamaas mana ni ijaartaaf, mana bareedaa, makiinaa bareedduu ni bitatta, moobaayilii bareedaa ni bitatta, garuu immoo yeroo ta'e harka hedduu kamiif kanita? Diiniif kanita, Rabbiif kanita. Yeroo ta'e yeroo xiqqoo ta addunyaa san barakaa keessatti godheeti, yeroo guddoo tana ta aakhiraaf kanite tana immoo sinqii guyyaa boruu sii godha jechuudha. Oguu atanis ati nama cimaa taatee argamta jechuudha. Tanaafuu walal aakhiratu, yaa Muhammad, ganda aakhiraatu khayrun laka, irra sii caala, min al-ula, ganda duniyaa kanarra. Tanaaf waan boru si fayyadu ol kaayyadhu, boru irratti dalagii jechuudha. Wala soofa, wuliidha, yucxiika, sii kannu jiraata rabbuka, Rabbiin kee sii kannu jiraata kannaa adda addaa, fatardaa, kannaa inni sii kannu san jaalachuu jiraataatillee, addunyatti irra si aansee, kaafira mootee, goobaan galtee, diin kee nassaree, sii tumsee, akkasitti si gammachiisu jiraataa. Yaa addunyattis aakiratti illee shafaa'atul uzmaa, shafaa'aa guddoo, manguddummaa cufarra guddoodhaa san sii kanneenaa, aakiratti illee san sii kanne jechuudha. Ganaa kannaa gurguddoo sii kanninaaya, addunyattis diin kee nassarree, amantiin tee akka irra aantu, ati goobaan, boojuun, maqaa bareedaan, injifannoo fi maqaa bareedaan goobaan akka galtu si goonaaya addunyaa irratti. Aakiratti illee shafaa'atul uzmaa, shafaa'aa guddoo san sii kanninaaya, shafaa'aa guddoo ummanni guyyaa qiyaamaa caphee ta'a, raaree qiyaamaa san akkasii caphee waliin ta'a. Namni waa takka waraqaa takka barreessu hin jiru. Namni miizaana tokko sossoosu hin jiru. Nam tokko huxuq hin jiru. Cal waliin caphee. Aduun hanga maayilii takka mataa namaa gubbaarra dhaabbatti. Maayilii yoo jaan huullatanii san. Namni dafkasaa kana keessa kaan dafki hoomee dhaabbata, kaan jilba dhaabbata, kaan mudhii dhaabbata, kaan immoo mormatti, kaan immoo asii cancalee jira dafki nama akkuma dilii isaa. Aduun tun maayilii takka nama jirti. Rabbi miizaan namni hin eegalamne, murtiin hin eegalamne. Yaa Rabbi, murtuma tana nu eegali, yookiin ibidda haa seennu yookiin jannata haa seennu, kar tokkotti dubbiin nu haa baatu jechuu kana eenyuun Rabbi gaafa, eenyuun Rabbi nu dhaqee waan kana nu gaafataa jira? Akka asii sossoonu, bakka akka raaree tanarraa kaanu, fedhu ibidda nu haa galchuu, fedhu jannata nu haa galchuu, raaruma tanarraa akka kaanu eenyuun Rabbi nu dhaqaa? Yaa raaruma tanarraa nu kaasi, yaa Rabbi. Gariin namaa achi taa'ee dafka sanii hojii baquurra ibidda seenurra wayyaaf murtii takka harkachuun qaba. አንድ መፍትሄ መኖር አለበት። እስከ መቼ ነው hajaan hin jiru? Namni tokko sabsabuma tokko dhaqee osuma dhaabbattuu gaaddisni dhumee, gaazeexaa ofirra keessee, daftara ofirra keessee, ረስቲ ግባና ማናጀሩን አናግሮ jettu, asumattu manaajeruma kana dubbisuudhaaf nama cufanii ergita. አንድ ይበል፣ አንድ ይበል፣ ከጠዋቱ እዚህ ነው። እኔ manaajeruma kana namuma taraa tokkotti ergita. Manaajeruma kana yoo fedhe biiroo qollofatee deemaa qofa. Nama xiqqoo gaa miizaana qabu tokko erguun qabdu. Mee haaya, ilaa yoomii cabnee as teenyaa miti? Ilaa yoomii dubbiin tun akkana wal xaxxee wal qabattee as teessii? Eenyu erginaa jaa? Waa adamaa ergu nu jaa. Manguddoo wal maratte machitti መፍትሄ አፈላላጊ፣ መፍትሄ አፈላላጊ yaani achuma diraaree qiyaamaa wal maratte manguddoon. Namni bara ni beekaa waan akkanaa takka dhawaama. Qabalee keessa baratee asii baratee ni beekaa. Asitti wal maratanii galaana ofirraa muruu fi hin jiru, waan adda addaa ofirra dabarsuu, waan akkanaa ni baratanii. Akkasitti manguddoo መፍትሄ አፈላላጊin wal filtee akkam taana jaanii haasawa manguddoon tun achumatti. Eenyu haa erginu? No, waa Aadam irra nama jabaa jira bar. Aadam harka isaatiin uume bar. Harka isaatiin uumuu qofaa miti, harka isaatiin uume bar, malaayikaa sujuuchiseefi. Isarra namni miizaana qabu ni jira? Namni isarra kiiloo kaasu ni jira? Hin jiru. Bo Aadamaa erginu dha. Baa keenya أبو البشر, abbaa ilma namaa, hangafa, hangafni kabajamaadha beeka, haa erginu jaan. Manguddoon bar jabdu bar, manguddoon tun manguddoon bar achitti illee asitti illee jabdu manguddoon tun. Akkasitti Aadami dhufe. Yaa Aadam, dubbii takka sirra keenya, ati Rabbiin harka isaatiin si uume bar, darajaa isaatiin si himaniifi, ati harka isaatiin si uume, malaayika si sujuuchise, namni akka keetiin jiru, abbaa ilma namaati, hangafa ilma namaati. Arraan tana ka'i, Rabbiin nu dhaqii jaaniin. Na hoffalchaa jee bara Adam. Na hoffalchaa, na hoffalchaa, na hoffalchaa. Anti yaafuu muka tokko hin tuqinnaan je'eetiin muka tokko fin nyaadheya, muka balaa qabu tokko. Waan cufa si yaayyame, waan feete nyaadhu, jannata kana keessa muka tokkichaa kana hin tuqinnaan je'aniitiin muka san nyaadheya. Tiyaafuu an akkasittiin waa'ee muka kanaa keessatti akkaan ta'u, an tiyaafuu dubbiin tiyya nagarree na qabdiyan, ani hin danda'u. اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى نوح. Nuuhi dhaqa. Nuux dhaqanii bar. Nuux jechuun namni hanga san darajaa qabu hin jiru, namni hanga san guddaan jiru bar. أبو البشر الثاني yaani abbaa ilma namaa kan lammaffaati. شيخ الأنبياء ilmas شيخ الأنبياء, ambiyoota irraa ka'e, manguddoo ka irra dullachaa, ka umrii dheeraa isaa bar. Amata 950 da'awaa godhe. Namni Rabbiin irraa qaanfatu yoo jiraate isaa bar. Akka isaa guddaa wayii jira? Nuux, yaa Nuux jaaniin, ati ama 950 da'awaa goote, namni akka keetii Rabbi bira jabaan jiru. Yaaboo Rabbiin nu dhaqiiti, akka murtiin godhamu, murtiin eegalamu, akka asirraa kaanu. Innaan alla alla tiyyaa miti jee bartu, tiyyaa miti, na hoffalchaa, na hoffalchaa. Maal jennaan, obsa dhabeetiin ummata kiyya abaaree. Inni da'uutu qawmi maal jedhe? Leeyla wa nahaara falam yazidhum du'aa'i illa firaara wa inni kullamaa da'uutu. Hin himanne uummata isaa ni himatee barbooda dadhabee isaanis si jeefna jedhaniin, la'in lam tantahi yaa Nuuhu lanarjumannaka jedhaniin isaanii. Arra booda Rabbiin takka yoo jette dhakaan si babbasheessina jedhaniin. Firraa himate inninis dubbiin gaa du'arra gizee geesse. Maal jee himate inni? فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر. Bishaan dachiin balleessine akkasittiin uummata kiyya abaareera. Inni abaaree uummata kiyya akkasittiin bishaaniin dhumeeti ni jarjarte yoo naan jaabuu ilaa gayri Muusa dhaqaa jee. Muusa dhufan. Muusaa, anta nabiyyun bani Israa'iil, Rabbi Tooraa sii kanne, nabiyyii guddaa bani Israa'iil jette. Rabbi nu dhaqii manguddummaa Rabbi nu dhaqeennaa. Anti yaafuu gurbaa tokkoon harka hammaarradhee boksiin ajjeesee lubbuu namaatiin galaafadheen. Gurbaa bar roorruma ofirraa deebiseen, roorroo namarraa deebisee bar sila. Silaa bar Rabbiin maa jee araaramneef jaa bar ayatuma keessattuu. Garuu immoo akkasuma wajjiin an namaan ajjeesee lubbuu namaatiin galaafadhee. Na hoffalchaa jee. Akkasitti izhabuu ilaa eenyu jaa Iisaa bira dhaqaa jee. Iisaa gizee dhufan anuti yaafuu ummanni Rabbi jedhanii na gabbaranii. Soostu Sillaasee naan jedhanii. Egaa dubbiin tana ganaa akkamittiin keessaa baatan haa ifufuwan dubbiin tun na qabdi na hoffalchaa. Izhabuu ilaa Muhammadin, Muhammad bira dhaqaa. Akkasin nabii keenya bira dhufan. Hogguu dhafan anaa laha jee. Na qabdi tun tiyyaa jee. Tun tiyyaa jee. Akkasitti faaruu takkaa Rabbiin nama tokkoon kannin naa kanne jee. Akkasitti waba'asahu maqaaman mahmuuda, maqaam mahmuudaa san kannaaf bakka Rabbii itti faarsu. Maqaama mahmuudaa jechuun bakka warri duraatii fi warri boodaa Nabi Muhammad itti faarsu. Akkamitti itti faarsan? Sujuudeetiin jee, sujuuda dheeraa tokkoon faaruu Rabbii takkaa namuun faarsiniin faaruu san Rabbi faarsee gahee Muhammad irfa ra'sak naan jee. Sal tu'xa, gaafadhu waan fete nee kannamtaa, washfa tushfa, manguddummaa seenii harkadhuu naan jee Rabbi. Akkasittiin akka hin agarre murtiin eegalamu. Rabbi irraa manguddummaa ummataaf fuudhee maqaama mahmuudaa jechuun bakka warri duraatiif warri boodaa itti faarsan jechuudha. Duuba tana eenyu kanname tun? Kannaa guddoo tana manguddummaan irra guddoo ta waliigalaa ta ummata cufaaf godhe tun eenyu qofa qabdi? Isa qofa qabdi jechuudha. Tanaaf Rabbi wala soofa wuliidhaa yu'xiika sii kannu jiraata. Kannaa gurguddoo rabbuka Rabbiin sii kannu jiraata. Addunyaa irratti nasrii tumsa goobaan galuu diin keenya saramee iji teessi fuulamu. Akhiratti immoo shafaa'atul uzmaa, shafaa'aa guddoo manguddummaa waliigalaa nama achi cabee taa'u kan san kaasuu jirra. Kana sii kannu jiraata. Atilleen fatardaa kannaa tana jaalachuu jiraata yaa. Je'ee if dura gammachiisaa bara. If duratti himaa bara. If duratti himaa jechuudha. Alam yajidka yatiiman, si yatiimaa sin agarre, Rabbiin kee si yatiimaa si arkee fa'aawaa bakka itti irkattu siin goone. Kannaa ni lakkaawwataa bar Rabbi kannaa hogguu takka takka ni lakkaawwata. Ta'addudu ni'maa jedhaniiti kana isin goone, kana isin goone, aduu isin hin baafne, ji'a isin hin baafne, dachii akka biqila baaftu isin hin goone. Nama hogguu takka takka daaraan tuqanii itti hima malee hin galchuuf nama kana. በ chance ነው የተገኘው ሲንጃ ፀሐይ በ chance ነው፣ በ chance ነው። Kanuma dhufe halkan kanuma dhufe sadfaa tasa argamee sinjaa. Wanni tasa argamu takka illee hin jirtu. Kannaadha, badhaasa wanni kun. Laan Rabbii waan Muhammadii godhe sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidka asin agarre Rabbiin kee yatiiman, si yatiimaa, si abbaan qabu yatiimaa, abbaan isaa ulfarratti irraa du'e, haati isaa ama jaarti irraa duute. Akkasuma miti si yatiimaa si arkee fa'aawaa bakka itti irkattu si hin goone. Nama abbaa sii ta'u, harka abbaatiin si guddisu, ija abbaatiin si laalu, nama akkasiitti sin irkifne. Abu Xaalib ama jaatti gizee haati duute hanga ama 8 Abdul Muxalib bira taa'e akaakosaa. Abdul Muxalib ama 8 gizee du'e eenyu kanne? Abu Xaalibi kanne. Abu Xaalib jedhan kun. Adeerra nabiitirraa ka irra miskiinaati, ka irra ijoollee heddummaatu, garuu immoo ka irra rahmata qabu. Dullachi kun, jaarsii kun hogguu du'uu deemu, Abdulmuxalib kun hogguu ama 8 du'u, mucaa kana ijoollee isaatirraa akka sila Abu Lahab kun abbaan qabeenyaa nu hin jiru, nu jirami. Laakiin immoo kanatti hin kanine, ni beeka jallaadha, qabeenyaa qabaatu mucaa kana guddisuu ni danda'a, garuu immoo rahmata hin qabu, ni beeka. Ilma ofii dhalche sana immoo beektaami. Garuu Abu Xaalib kun ijoollee hedduu qaba. Harki isaa qallaadha. Garuu maal qaba? Rahmata qaba. Nama gaariidha. Nama gaariidha. Adeeran biroo ka qabeenya qaban osuma jiruuti miskiinticha kana kanne jechuudha. Abu Xaalib kun kuduraa fideeti, gizee kuduraa fide dura Muhammad dura kaaye sallallahu alaihi wasallam. Hogguu nabiin irraa nyaate booda fuudhee ijoollee isaa dura kaaye. Kuduraan sana akkasuma barakaa hin dhumu jaal. Aannan gizee fide jaan, aannan kan dura fidee Muhammad bira kaayan sallallahu alaihi wasallam. Muhammad gizee dhugee irraa quufee fuudhee ijoollee isaa dura kaaye. Agartee, abbaa ol nama yaaduuf hin kenneef. Abbaa ol yoo ija abbaatiin nama isa laalu, harka abbaatiin nama isa guddisu, harka godheef mongoneef. Hogguu inni guddatee nabii ta'e, Qureeshiin tun nurraa dhorki Abu Xaalib gurbaa kan hantuuta baarree irra taa'u, baarree jaanii dhaban. A'ooteenya ni xiqqeessa, ni arrabsa, hayyoota keenya ni gowwoomsa, warra a'oo gabbaru, warra aqli hin qabne jee hayyoota keenya gowwoomsa. A'oo tan ammoo hin dhageessu, waa takkan agartu, barakaan qabdu jee arrabsa, nurraa dhorkii jaanii. Hogguu jaanitti himatan, Muhammad akkam jetta gidee joon, yaa adeeroon jechuma tokko ta Araba takka gootu, nama Araban ta'in irraa gibira akka arkatan isaan gootu, jechuma takka yoo naan ja'an ani waan fedhan nin guutaafi. Maali jechisan? Laa ilaaha illallah maa jaani. Laa ilaaha illallah aja'ala al-aalihata ilaaha waahida, rabbii dila san tokko deebise jaan walin tahan jechuudha. Maal jaan duba adeer isaa kun? Lan yasilu ilayka bidurrin hatta amuuta wa atawassadu turaaba dafiina. Rakkoo takka sirra geeffachuu hin danda'an hangaan du'ee biyyee boraafadhe. Deem, waan fedhe dalagiya. Deem, rabbiin tokko jii babal'isi, harka mee si haa tuqani. Irkoo ta'eef moo kam? Xiqqeenyaan irkoo ta'eef, eega guddatellee irkoo ta'eef. Manguddoon nabii qusachuu turtee bara. Wanni qusattuuf kamitti jaarsa kanaa wajji nyaannee ilma isaa jalatti ajjeefnaa jedhan. Gurri ala nu golaa jedhan, gurri gooroo nu golaa jedhan. Jaa abbaa wajji nyaatanii ilma ajjeesanii, abbaa wajji nyaatanii ilma itti ka'anii jedhanii, gurri gooroo nu golaa jedhan. Maqaan nu badaa jedhan. Bar protokoolaas eeggachuu ni beekti. Maqaa eeggatan. Kanaafuu alam yajidka, sin agarre, yatiiman, rabbiin keessii yatiimaa si arkee, fa'aawaa, bakka itti irkattu siin goone Abu Xaalib, irkoo siin goone Abu Xaalib ee godhe jechuudha. Wawajadaka, sin agarre rabbiin kee yaa Muhammad daallan, si karaa kanarra hin jirre, si amma karaa ammarra jirtu kanarra hin jirre si arkee, fahadaa, karaa qaceelloo sin qaceelchine. Si waan imaanni ta'e hin beeyne, si waan diin ta'e hin beeyne, wahuma diin ta'e takka hin beeytu, waan imaanni ta'e si hin beeyne, karaa imaanaa kana, karaa diin kana, karaa nabiyyummaa kana sin qajeelchine, waan dur qabaachuu hin qabne hin ture siin kanine. Wa'allamaka maa lam takun ta'lam wa kaana fadlullaahi alayka aziima. Waan dur hin beeyne sin barsiifne, arjummaa guddaa nabiyyummaa siin kanine jechuudha, kanneef jechuudha. Wamaa kunta tadrii mal kitaabu walal iimaan. Ati Muhammad waan beeytu tureeya, waan kitaabni ta'ellee hin beeytu, waan imaanni ta'ellee hin beeytu dur. Guyyaa keessaa imaanaa fi kitaaba sitti arjoomne jechuudha. Wawajadaka, sin agarree rabbiin kee daallan, si karaa kana irra hin jirre, si karaa kana irra hin jirre si arkee, fahadaa, karaa ammarra jirtu, karaa diin kanarra sin qajeelchine, karaa imaanaa, karaa nabiyyummaa kanarra sin qajeelchine, carraa bareedaa hiree sin tolchine. Wawajadaka, sin agarree rabbiin kee aa'ilan, si dhabaa si arkee, fa'aqnaa, sin duroomsine. Si dhabaadha, saahiba bareedaa maallaqa isaa sirra gad naqu Abubakrii siin kanine. Khadiija, jaartii qabeenya qabdu, Khadiija taphasha gootee qabeenya siin sirra fixu siin goone. Siin goone. Dubaree hoo? Dubaree hoo? Kannaan tiyya yoom sirraa suuta? Yoom sirraa suuta Muhammad? Wawajadaka sin agarre rabbuka wawajadaka sin agarre rabbiin kee. Aa'ilan si dhabaa. Dhabaa ture Muhammad. Dhabaa. Si dhabaa si arkee fa'aqnaa sin duroomsine. Sin duroomsine. Abu Bakri saahiba si kanne. Maa nafa'anii maalun. Takkaa horiin na fayyadeen beeku yaa. Hanga horiin Abu Bakri na fayyade jee bara. Maa nafa'anii maalun kamaali Abu Bakrin jee bara. Horiin tokko takkaa akka horii Abu Bakri na fayyadeen beeku jee bara. Irra ganna qaaba Abu Bakri kun. Waa'ee diinaa ati ofii waa'ee maallaqaa anaa jira jee. Khadija hoo? Khadija hoo? Khadija jechuun ta hogguu hadaamii irra dhawan. Warra Banii Haashim irraan bitina ittiin gurgurinaa jedhanii waraqaa takka maxxansine Kaaba irratti. Waraqaa takka maxxansanii bara. Waraqaa takka maxxansanii yaa nabiyyi bara waraqaa takka sin maxxansana cirruu jedhan hin cirinaa jeen. Hin cirinaa. Rirmaan nyaata jee bara waraqaa sun. Aggadaa. Aggadaa meeta waraqaan geessi aggadan. Anuma gaaf tokko waraqaan na aggadanii bara. Aggadan katabaniiti maxxansan. Da'awaa godhuu hin danda'u na aggadan. Akkas jechuudha. Waraqaa tiyyaa asifumaa babbaqeete. Tiyyaa gidaara marra babbaqeete bara. Ta nabii keenyaa san rirmaan nyaate. Kijee dhiisaa jee. Aggadaa irraan bitinaa ittiin gurgurinaa. Warra Banii Haashim ittiin heerumsiisinaa irraa illee hin fuudhinaa. Ni beektaa? Hadaamii beektu? Hadaamii qoqqobbii irra kaaye. Warra Banii Haashim. Riiba gale warri Banii Haashim. Khadijaa haati haati qabeenyaa tun qabeenya isii irra dhadhawattee riibaa isa wajji galtee qabu. Baala mukaa wajji nyaatteeti sagaraa shiishii beektaa? Shiishii ta hurbuu re'een teessu san galtee teessee bara haati qabeenyaa tun. Qabeenya isaa irra fixattee jechuudha. Akkas jechuudha. Nama akkanaa kanneef Khadijaa fi Abubakrii siin maddabne nuti. Kana jechuudha. Sin duroomsine jara kana. Jara kanaan sin duroomsine. Kana jechuudha. Wawajadaka sin agarree aayilan si dhabaa si arkee fa'aa sin duroomsine. Abubakrii ka qabeenya isaa sirraan qusan. Addee Khadijaa ta qabeenya si cufa sirra gannee. Khadijaa abbootiin qabeenyaa warra Makkaa yoo walitti ida'aman walitti tokko ta'an qabeenya isaanii kasiingoo qabeenya isaanii cufti isaanii Khadija fuudhuudhaaf ka waraqaan ergatin hin jiru. Ka waraqaan ergatin garuu immoo isin hiyyeessa kanatti heerumte miskiinticha kana kanatti heerumte neeta manaamaan hin tokko agaree itti heerumte manaamaan agarte. Hogguu abbaan qabeenyaa kun ergu kaniin manaamaan arge kanaa miteetti. Kabiroo waraqaa ergata kanaa miti. Kabiroo an kabirootiin argeetti. Hogguu nabiin keenya dhufee sallallahu alaihi wasallam Abu Xaalibitti dhaqeeti jeen yaa hoo jeeni ilma adeera keetiiti na bira guddate. Ilma adeera keetiiti na bira guddate. In agarre mee dalagaa laalii fi haadha qabeenyaatiin mee dalagaa bira dalagaa bakka takka naa naqiiti. Dalaguma yoo narraa neeqe na gargaarte isa kana. Mee na gargaari tokkicha kana dalagaa naqiiti na gargaari. Namni tokko nama tokko yoo dalagaa si naqe si gargaara moo si hin gargaaru? Na gargaari jee Abu Xaalib kun dhaqee gaafate Khadijaa tana. Duraanuu faaruu isaa ni beekti. Maqaan isaa Muhammad Amiin nama amanamaa jechuun maqaan isaa mana Makkaa kana tokko tokkotti gurra tokko tokko gurra namaa cufa keessa jira. Hogguu dhufe egaa amanamaa ni beektii miti bakka maallaqaa bakka daldalaa ergiteen. Ka'ee daldala san deemeemi nama jala goote mucaa Meeysaraa jedhan tokko jala goote. Hogguu inni dhaqee gurguree as deebi'e mucaa kana gaafatte. Akkami jennaan yaaboo jeen. Warra ilaa irraa sii dalagu san amala jarri san qabne isa kana irratti argee. Maal agarte jennaan dura karaa asii huuna Basraa san gammoojjii lafa dheertuu sana gidee deemnu an aduu keessaan deema dura isa duumeessaa irra deemaa jee bara. An aduu nabbaha isa immoo duumeessaa irra deemaa jee. Hogguu ganda san dheene meeshaa gurgurru meeshaa gatii ma dura jee sanuma gurguraa. Gatii guddoo himee akkasitti wal falmanii wal gabbuusu san hin beeku waan akkasii. Dhuguma san waan jee sani gurgura namaa wajji waliin lolle namaa wajji waliin falmine gisee waa gurguru. Takka waliin falmine, namni jaalalumaan irraa bitate. Ammas meeshaan isaa hogguma takka bitanii irraa fixanii oolteen bullee. Warri dursan guyyaa meeqa oolee bulu tureemi, inni guyyuma dura dhaqetti irraa dhumte. Waan abaaru, waan arrabsu, gizee waa gurguruus isaa namaa wajji waa abaarus hin agarree jeen ittiin. Yaa anillee wanni irraa arke jette, anillee wanni irraa arke jara kaan san hogguun waan dalagatan hogguun kannuuf aboo gaa xiqqoo nu hidhe, adiin karaan dheeraadha bara, aduun nu buutee guyyaa meeqaan achi ture bara, nan gahu wangi kun ilmaanii wajjin xiqqootti naa ide ijaa. Warri amma duraa san xiqqoo, inni kun takkittumaan waan dalage gideen kanneef alhamdulillah jee fudhatee jettee bara. Anillee mallattoo hanganaan irratti arkee jettee akkasi micayyoo takka itti ergatte, micayyoo Zeenab jaan takka itti ergattee, naa dubbisii jettee Muhammad kan. Akkasi dhaqanii gidee dubbisaniin, hay ani immoo waan jabaa natti hin godhinaa jee warri kanaaf isii eegaa dagarree isii qabeenya qabdu haadha onni kanaaf ana maaltu waliin nu fidee jee bar. Lakkii, dhuguma maamma keenya sallallahu alaihi wasallam dhugumaan sin jaayaa maamma keenya jettee, dhalaan tun ni beektaami gaariidha, dhuguma kiyya maamma keenya bar, hin sodaatin, dhugumaa bar jettee akkasii wali fiddee jechuudha. Asumaanuu ganda callaa qabu seene moo seene fa'aa kana jechuun kanuma jechuudha. Beekee achumaan fooqii meeqa ijaaruu ni danda'a? Hin danda'u. Hin danda'u, garuu immoo nama maallaqaatii miti ammas. Laal, carrummaan isaa ka duraatu ganda callaa seeneemi silaa asuma investor ta'uu hin danda'u. Investoraa fi jinni irraa quban qabu. Inni maal qaba? Achi gaa jireenyummaan itti haa tolu, waan takka takka irraa seef haa gootu. Akkasii miti. Garuu immoo qabeenya siisan hirkateetuma maal geesse? Diin gaggeessa jechuudha. Nuti amma gisee Awurooppaa kana dheenee xiqqa shanuuta tolchee kofiyaas ni darbita, mudawwariis ni darbita, areedaas ni haddaa, diyaaspooraa wallaan gurguddatte gudee kun quba takka hin deemu. Iimaanis jalaa hafuu qabu. Diin sagantaa guddaadha. Muhammad amma eegalli isaa jaartii gisee fudhu ta qabeenya qabu hin arganne. Qabeenya san jala kutee investor ta'e moo diinuma san guddise? Diinuma guddise jechuudha. Akkas ta'uu qabda. Malee bara yoo tujjaarummaa fedhe, amma tujjaarummaan sara tujjaarummaa ni jira, carraa kanaa ol ni jira sila. Akkana jechuudha laal, fa'aa kana jechuun sin duroomsine, addee Khadijaa faa sii kannee, Abubakri faa sii kannee sin duroomsine. Yoo biyya meeqa cabsitee boojitee boojuu adda addaa sii kannee sin duroomsine. Kanaafuu yaa Muhammad, fa'ammal yatiim, immoo yatiima falaa taqhar, waan inni hin dandeenyetti hin dirqin. Yatiimummaan sirra dabarte, namni geeba yatiimummaa dura ol qabe ati, namni qalaasa yatiimummaa dura ol fuudhe habbuuqe ati, ni beeyta, yatiimummaan hangam takka hamtuu ni beeyta. Yatiima hin dirqinii, waan inni hin dandeenyetti hin dirqin. Waan hin dandeenye qabeenya isaa faasaa muka gibbiin tun deemi gibbii teetii miti faa jedhanii, waan inni hin dandeenyetti hin dirqin. Wa amma saa'ila barkatti haasawanii Muhammadi malee naaf ati baana quraanni amalaal almuraadu kati dubbatanii Muhammadi malee muraadii eenyu baana. Wa amma saa'ila immoo kadhataa lillaahi wa rasuul kajoo kan ularra dhaabbatee mee warri rabbi kajoo san kadhataa, falaa tanahar, hin xiqin, oofarran babaasin, fid ka qabdu sana hojii nyaanna yaa warri nuuni kan nyoon fid aboon deemtu deemtu asirraa nutti jeefaa inni jedha. Hin xiqin, rabbi si haa kanu yoo jetteen mar rabbi si haa kanu. Miskiinni ammaatis rabbi si haa kanu tana qeebaluu qaba. Ka ammaan qeebaluu didee rabbi si haa kanu tana agarre sirraan deemu bar. Rabbi si haa kanuun tun fi'ina gaalaa caaltii bar. Rabbi si haa kanuun bar markaba si fi'u irra caaltii bar. Rabbi si haa kanu isin jechuu irra wayyaa bar. Markaba si fi'u irra, markaba si fi'u irra rabbi si haa kanu irra caalaa bar. Ati rabbii fi markaba kamirra jabase hin galleef bar. Miskiinni keenya hin galleef. Miskiinuma kanaa korsii kan naamne walii qabne gaaf tokko muhaadaraa miskiina haa goonu. Dhugaan sin jaaba, mee haa goonu dhugaa bar jechuun hin galleef, kadhataan hin galleef bar. Bar akkan nama wajji wal jiranii bar sirraa fudhatu malee sin dhiisu bar. Yeroonis ni jabaatte, cinqinis ni jirti, garuu immoo ay miskiinni amma maal jettaa bar, abadan sin dhiisu. Rabbi si haa kennu jechuun fi'ina gaalaa caalti, markaba sii fi'uu caalti. Wallaahi wallaan sin jaa. Akkas jedhama maayisatti. Maal jennaan markaba sanin Rabbi irra guddaa. Rabbi si haa kennu jechuun waan guddaadha sana. Sii kennu sanirra illee caaltu Rabbi si haa kennu jechuudha. Ani hin danda'u, inni si haa kennu jechuudha. Kana didaa jira miskiinni. Akkasuma kakannu kunillee ni xixama, oofaarra baasa. Oofaarra baasa. Amma saa'ila kadhataa falaa tanhaar, hin xixin, oofaarra hin babaasin. Wajjin waa kennu jeenii wal tokko gaaf tokko. Aboo wajjin waa kennu laal, Rabbi si haa kennu naa quudhuu dadhabeeti, tanuma silaa Rabbi naa kennu sanuu na wajji fudhachuudhaaf wajjin waa kennu jee barnis jedhaabbate. Miskiinni Muhammad jabaa bara. Laal jee, Rabbi si haa kennu tana naa quudhuu dadhabeeti, tanuma naa kennu sanuu wajjin waa kennu naan jeeyaa. Hin dhufnu mana kana olii. Tanaafuu hin xixin, oofaarra hin babaasin. Arrabsuufaan jiru. Arrabsuufaa jira bara. Hin arrabsin jechuudha. Maaliif jennaan namni bar bilaashitti kadhatti hin boobar. Allah qabeetaame namni je'e jechuun bar kanaa ol jechuun boo achi bar namni Rabbiin akkas hin godhin, rahmatuma godhuu qabdaaf namtichi akkana jeesan hin arrabsin, hin arrabsin jechuudha. Wa ammaa bi ni'mati rabbika, immoo godhi Rabbiin keessii godhe yaa Muhammad. Fahaddis, odeessii tana odeessi. Fadhii Rabbiin godhi Rabbiin keessii godhe odeessi. Akka maalitti? Akka bifa shukriidhatti, akkana naa tahee, akkana naa tahee, waan akkanaatiin dabarse, an dur gaafaan biyya tana dhufu akkanaan ture, an dur gizeen dhaladhu yatiimaan ture, an dur gaafa akkana ettee kanarre waan Rabbiin si godhe san odeessiyaa. Akka bifa dhaadannoo osoo hin ta'in bifa shukriitti, alhamdulillah waa meeqa dabarsin, alhamdulillah dur kanaan ture itti himu. Ijoollee walii qabdee itti himta, itti himta ijoollee teessanis, baabaa kiyyaanii bara akkanatti as hin geenye bara haa boochu ijoolleen tun, hii baabaa wareega meeqa kafaltee akkanatti, ee ah way baabaa keenya itti hima, waan qabu jaartiis itti hima, sin tuffattuu bara. Namni garii bara taariika isaanii dho'isaa bara. Taariika dho'isuun gaarii miti. Maaliif jennaan gorsa barnoota, namni kun barnoota, namni kun bar zeeroo irraa eegalee bar namu nam tokko ka saayinsooyinaatti hojii dhalate hin jiru. Nabiyyummaas guyyuma keessa harkate garaarraa hojiin dhalane akkasii waa cufa Rabbiin eeguma ati dhuftee dhalatte sii kanna, akkasii miti. Kanaafuu karaa irra dabran kana, jireenya keessa dabran kana gorsuu barsiisuun gaariidha. Namtichaa listiroo godhate, listiroo godhateetiiti Finfinnuma tanatti listiroo godhate. Qarshii takka kafale, takka kafale. Hogguusanii adeeroo jeen, bar qarshii takka akkamin naa kafaltaa jeen. Maaliif jennaan bar ilmi kee amma na dura si dura qaragatee qarshii 5 naa kafalee kulee ilmi kee. Ati immoo takka akkamin naa kafalta jennaan, ilmi kiyya maallaqa kiyya sii kafalee. Ani immoo waniin takka sii kafaleef niin dalagee laffeetiin fidee. Inni laffaanee inni egaa abbaa isaatiin tujjaaromee kanuma abbaa isaa fuudhee fooqiitti ijaarratee dilas wayitti jabaa ta'a kafaluun. Bari abbaa kiyya jeen, inni qarshii 5 wani sii kafaleef maallaqa kiyyaa, maallaqa kiyya tanaaf 5 seen. Ani immoo waniin takka sii kafaleef kiyyaa akkaan itti fidee zeeroon irraa eegaleen beekaan. Leecalloo akkasii miti. Barnoota wanni akkanaa kun ka duraatii fi ka boodaata adda, ka sadaffaalleetii fi kaanilleen adda, akkasii miti. Wanni kun gizee akkana deeme abbaan taarika zeeroo san gizee qaraasisa. Mucaan taarika wanni san gizee qare. Wal bareechama, wal bareechu. Sansalatti waan ta'u wanni kun. Sansala taarika dhabamsiisuu jaafar, namni gargari taarika dhabamsiisee ankaabir waristuhu ankaabir waan qabeenya kana moo qabeenya kan abbootii tiyya irraa hin dhaale, warra keenya irraa hin dhaale, miskinummaa hojii wal arkeen beeku takkaamoo, ani fooquma tana keessatti hin dhalee, fooqumatti hin guddadhe, garuu immoo dur gaa rakkoo meeqa dabarsite dhoysuun gaarii miti. Dur akkanaan ture, hammaaluun ture, dur akkana rakkoo akkanaatiin ture, akkasii yoo jaan homaan qabu bara homaan qabu jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dura maal ture? Raa'il ghanam ture, re'ee tiisuu ture. Itti aanee maal dalage? Itti aanee maal dalage? Itti aanee dalagaa takka dalage mana ajachisaa. Dura re'ee tiisuu ture. Re'ee booda saahibicha tokko wajjin mudaarabaa walitti ta'anii tara talaa dalagu ture saahiba isaa tokko. Gaafa wannidhaa gaafa fatii makkaa isa wal arkan saahibicha isaa. Yaa kan dura hojii dalagachuu ture. Yaani. San booda naggaadee ture jechuudha. Akkasitti sadarkaa naggaadeedhaa gahee jechuudha. Durummoo re'ee tiisu ture. Agabarii beetanii? Warra turreensa. Suuraan tun Suuratul Leyli jedhaniin. Suuratul Leyliin isin tun suuraa Makkaati. Eega suuraa A'laatii buute. Lakkoofsi isiidhaa 92. Tartiibni isiidhaa 9. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin hin jalqabu. Ar-Rahmaani ka rahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal gahe. Jallaa qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalihaa fi xaaliha wauma takka illee hin hanqanne. Ar-Rahiimi ka nama isatti amane qofaaf akhiraa rahmata godhu maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Walleyli halkaniin kakadha. Izaa yakhshaa hogguudhaa dukkana hagooge. Halkan hogguu dukkana hagooge, dukkanaan hagooge saniiniin kakadhaaya. Halkan hogguu dukkanaan hagooge. Wannahaari guyyaaniin kakadhaa izaa tajallaa hogguu ifni isaa mul'ate. Ifni isaa mul'ate. Wal gahe guyyaan kun ifee naannoo cufa ifni isaa mul'ate. Wannahaari guyyaaniin kakadhaa izaa tajallaa hogguudha ifni isaa mul'ate. Wal gahee kaa naannoo cufa. Naannoo silaa samii fi dachii gidduu fi naannoo godinaa fi naannoo isaa san gizee ifni isaa ga'e jechuudha. Amma naannoo keenya gizee akka naannoo keenyaatti ifni isaa gizee wal ga'e. Godina kaanis gizee ifni isaa wal ga'e. Aksan baana jechuudha. Wannahaari guyyaa ni izaa tajallaa hogguu ifni isaa mul'ate. Wamaa khalaqa dhakara wal unsaa ammallee nama dhiiraa fi dhalaa uumeeniin kakadhaaya. Ka dhiiraa dhalaa uume. Eenyu san Rabbi haa. Wamaan tuni man jechuudha. Man aaqilaaf taate jechuudha. Wamaa gizee jedhamu li ghayri aaqil taate. Wamaa gizee li ghayri aaqil taate. Waman jennee immoo aaqilaaf taate. Eenyu baante jechuudha san Rabbi baante jechuudha. Waman khalaqa jechuudha. Waman khalaqa dhakara wal unsaa taate jechuudha. Karaa san dhiiraa fi dhalaa uume, hormaa fi dhaltuu uume, kanaanii kakadhaaya. Ka hormaa fi dhaltuu uume, ka dhiiraa fi dhalaa uume. ومن كل شيء خلقنا زوجين وهم شفاو قندي لما أمنيا دلتو في خرما، دلتو في خرما. حتى بابايان خرما يو جران دلتو كنا كت أورجي كدابت. أمبان كنا ما يو خرمان درن جرانne ريف جا كر ريف جي دابت. ومن كل خلقنا زوجين حتى واجف خيس حتى إفان خن سالبي في وني كبا مقاجانو جران ما يتني نيجاتيف في بوزيتيف يتني خرما في دلتو كبا إفان خن تكو أوفا سين كبسيس خرما تكو دلتو تكو بيشان تكو إبدان جانيني واجف خطيرا في دلتو ka hormaa fi dhaltuu uume, ka dhiiraa dhalaa uume, saniiniin kakadhaaya. Maaliif kakate beektaa? Inna sa'yakum hujiin teessan la shattaa wal dhabdiyya. Yaa ilma namaa hujiin teessan wal dhabdi. Gariin namaa nama toltuu jannata isaa sabachiiftu dalagaaya. Gariin namaa. Gariin namaa immoo hamtuu azaaba isarra wajjabsiistu tana dalagaaya. Dalagana wal dhabdu inna sa'yakum hujiin teessan la shattaa wal dhabdi. Yaa ilmaan namaa wal dhabdi hujiin teessan. Hujiin teessan wal dhabdan wal dhabdiya. Gariin namaa toltuu jannata isaa sabachiiftu dalaga. Gariin namaa immoo hamtuu azaaba isarra wajjabsiiftu, azaaba isarra dirqisiiftu kana dalagaaya.